Dubartiin meeqa ala kana gaarii maasha Allah fayyfaa yoo jedhanii manatti qondo barbaree taate. Nama mixmixaa ijassi naqisi taati mana tokko galte. Alatti namni ilaale immoo nama kanaa waa balleessa jiruun namni jaartiin akkana jettee maaltu itti hafe. Jaartiin bilaashii nama faarsituu beeku. Mee haalli nabii akkamii Aayishaa? Namni haala namaa beekuu danda'u maatiidhaa beeku. Namni alatti bara afaan haxaawwatee maasha Allah maasha Allah ta'ee bara hoggaa manatti ol deebi'e qeerransaa beeku. Miidhaan isaa ta uumaa Rabbi wajji uume sun irraa mul'atti. Buutii ta'ee gariin cini lafa ciisee nama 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 idda lafa ciisee atiin arguu hin dandeessu. Afaa jala ciisee nama idda. Gariin waraabessa qoonqumaa fi mana girgireessa. Akkanuma kanaami amalli namaa bineensi alaa kun amalli isaa nama keessa akkasuma jira duba. Shari'aan irraa wal ka waraabessaatis waraabessummaa san irraa hirriftee ka leencaa fi qeerransaa ka zulmii fi kanas irraa hirriftee. Akka nama ta'u taasifti malee bineensarra namaatu irra badaa beeku. Namaatu irra bada. Haala nabii gaafatanii maaliif warra isaa gaafatan? Eenyu namni haala namaa qajeeluu beekuu danda'u? Nama mana wajji galchanii si beeka. Haalaa kun nama hundi namni nama gaarii ta'ee gala laakiin manatti hogga deebi'e bineensatti deebi'a. Dubartiin meeqa ala kana gaarii maasha Allah fayyfaa yoo jedhanii manatti qondo barbaree taate. Nama mixmixaa ijassi naqisi taati mana tokko galte. Alatti namni ilaale immoo nama kanaa waa balleessa jiruun. Hedduu abbaan manaa haala kana maasha Allah namni jiru. Manatti immoo dalagaa buutii dalagu. Ilmoon idda, jaartiin idda, hunda iddee fixe waan mana keessa jiru summi marzii godhee fixe. Hedduu beeku. Namni haala walii beeku warra mana wajji galu san. Tanaaf Aayishaa hogga gaafatan. Maal jette? Kaana ahsana annaasi khuluqaa. Namni jaartiin akkana jettee maaltu itti hafe? Jaartiin bilaashii nama faarsituu beeku. Jaartiin gowwaan duniyaa gubbaan jirtu. Akkanuma faaruu sirra dhangalaasaa deemtu. Odoo waa gootee fi gariin si hin faarsitu. Ammoo ragaa jaartiin namaa ba'u jechuun dubbii laafaa seetu. Kaana ahsana annaasi khuluqan jette Aayishaan duba. Nabi irra gaarii namaati haala amalli isaa jiru. Lam yakun faahishan baalageedhaami nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma gartee laal faahish kana laal. Alladhii yatakallamu bilqabiih nama waan fokkattuu dubbatu waan fokkattuun afaan isaanirraa hin dhagayamtu. Walaa mutafahish ufillee hin goggodhu ammas. Haala fokkataa dubbachuu uf hin goggodhu nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaa sakhaaban nabiin nama yaa'ii yoo'aa'u gooyii heddummaatuu miti magaalaa keessatti. Yeroo kanaami warra magaalaa booharsuu jira beeki xarafa gadii kanarraa qabee iraa olitti ni biraa gama jiruttis lallabee hagamanattis lallabee sanittis iyyee fixatee haraaraa bahee hagalu. Amala isaatii mi kun. Walaa yajzii bisayyi'ati sayyi'a hamtuu hamtuun hin kafalu nabiin sallallahu alaihi wasallam hamtuu hamtuun hin kafalu walaakin ya'fuu wa yasfa dhiifama godhee irra dabraaf kana haalli gaaromminni fiinxeen kana duba nama hamtuu irra dalage toltuutti dalaga abadan hamtuu hamtuun hin kafalu nabiin sallallahu alaihi wasallam haala bareeduminni kana hunoo darajaa kaga'e jechuudha.